Ministeerri haqaa duraanii taayee danda'aree dhoka mootummaa keessa taa'ee mootummaa qeequudhaan beekamu arrantana mootummaan to'annoo jala oolcheeti jira. Sababaan mootummaan to'annoo jala oolchee fi yakkoonni inni hojjete maal inni kan jedhu ibsaniiti jiran. Akkasuma gartee nama faallaa mootummaa ta'e kan mootummaa qawweedhaan kuffisuu barbaadutu mana taayeetittis qabame jedhaniiti jiran. Akkasuma gartee meeshaalee garaagaraa kan gartee mana isaatitti qabame waan ibsi warra tikaatiif akkasuma poolisiin federaalaa jedhame kanas isiniif hin qooda. Akkasuma Marshal Field Birhaanuu Juullachuudha waa'ee marii marsaa sadaffaadha godhamuu danda'a. Inni kun ammoo isa xumuraati kana booda waa'ee marii araaraadha hin dubbatamne ta'uu mala jedhaniiti jirani. Mee kanas gurraan isin buusa. Taayee danda'aree sooshaal miidiyaa kanarratti akkamiin ibsamaatiin jira. Keessattuu ka maqaa inni Oromoo qeerroo Oromoo warra sooshaal miidiyaa fayyadamu kanaaf laate tokkotu jira girrisa jechuudha. Jechuudha kan Oromoo biraa yeroo garagaraatitti kumatamu jechuudha. Maal jedhamaa jira sooshaal miidiyaa kanarratti akka lama akka sadii akkasuma warri afaan Amaaraa dubbatu warri Habashootaa hoo maal jechaan jira. Kanas mee haga tokko gurraan isin buusaa Abduu Moobaala Biraahi bagara deebiidhaan gara chaanaala kiyyaa dhuftan isin jira. Taayee danda'aree ministeera nagahaa namni kun seenaa haaraadha. Wanti inni hojjete kun seenaa haaraadha jechuun biyya san keessa taa'ee haga gartee muummicha ministeeraatiin nama dhiigaan harka dhiqate jedhe jechuun warroonni biraa gartee yeroo aangoo irraa geggeeffamanitti arra bulaalaa boru bulaa iftaan bulaa jechaati achi keessaa baafatu garuu inni waan barbaachisu hundayyuu keessattuu akka hidhamu waan akka waan beekee fakkaata jechuudha. Eda miidiyaalee garaagaraa irratti yaada isaa kennatee yaada isaa dabarfatee jechuudha qophaa'eeti bulee akkasumatti borumtaadhaaf fuudhame jechuudha. Warroonni biraa guyyaa takka keessatti biti fakkeenyaaf haga raatitti lammaan achi goree as goree damee beekun jiru jechuun qondaalota oppotiyoodhaa gurguddaa warra gaafa duraatti lammaa jedhame keessa jechuudha. Lammaanis kaayoo irratti jallisee qabaa haa ta'uti ammoonis guyyaa takka dubbatee ture. Tole ayyeessan isin haasa'uu fi miti mi'amman. Mee maal jedhe fakkeenyaaf warri tikaa fakkeenyaaf poolisiin federaalaa kan ibsa baasee jechuudha. Waa'ee ministeer deetaa ministeera nagahaa kan turan obbo Taayee Danda'a jijjiirama duraa miseensa ABO'dhaa fi mana hidhaadha. Qabadhaa qaba kana. ABO'dhaa fi mana hidhaa keessa kan turan yoo ta'u jijjiirama booda immoo dhiifamni taasifamanii fi mana sirreessaa keessaa gadi lakkifamuudhaan carraa kennamee fi sadarkaa mootummaa federaalaadhaa fi naannootitti bakkoota itti gaafatama garaagaraa irra hojjechaa turanii jiru. Haa ta'u malee obbo Taayee Danda'a itti gaafatama mootummaa fi uummataan itti kenname keessumaa ministeera deetaa ministeera nagahaa ta'uudhaan nageenya mirkaneessuudhaaf hojjechuu utuu qabanii faallaa kanaatiin Itoophiyaa diiguudhaa fi humnoota fara nageenyaa socho'an waliin wal ta'uudhaan ergama badii isaadhaa hojjechaa turuun bira ga'amu ibsameeti jira jechuun qorannoon jala deddeemamee akka inni gartee warra kana waliin hojjetu bira ga'ame jechuudha. Kana malees biyyattii naannawa garaagaraatti gochaalee shororkeessummaa lammiilee irratti raawwatamaa turan addatti immoo ugguraa wal qabatee akka qooda keessaa qaban bira ga'amuun beeksisee jira. Kaayyoo kana tarkaanfachiisaa kan turan shakkamaan obbo Taayee Danda'a mootummaan to'annoo jala oolfamuu akka danda'u tilmaamuudhaan qabsaa'aa fakkaachuudhaa fi miidiyaa hawaasummaa ofii isaanii fi kanneen biroo irrattillee barreeffamoota farra nageenyaa fi diigaa hawaasaa fi ibsa garaagaraa maal na dhibdeedhaan tansaasa kennaa turanitti itti gaafatama jala miliquu waan hin danda'amnee fi humna waloon to'annoo jala oolfamuun beekameeti jira. Dabalataan obbo Taayee Danda'a itti gaafatama mootummaa fudhatanii wayita hojjechaa turanitti caasaa mootummaa fi baattii shiran jigsuudhaa fi dhoksaan socho'aa turuun hubachuudhaan humnichi waloodhaa qorannoo fi hordoffii walirraa hin cinne geggeessaa turuun ibsameeti jira. Tole hayyeen mana isaatitti maaltu qabame jechuun hokkara kanaa geggeessuudhaa fi maal qabateetiin godhaa jiraadha. Yeroo har'an tanaa wanni namaan jedhamu kamiyyuu namarraa hin oolamtu. Shakkamaa Taayee Danda'a wayita to'annoo jala oolfametti mana jireenya isaanii keessatti sakatta'a taasifameeni gochaa farra nageenyaa fi dhoksaadhaan itti fayyadamaa kan turanii bilbila moobaayilaa 9 jechuudha. Bilbila moobaayilaa 9 kompiitaroota laaptooppii 4 fi akkasuma iPad 3 fi filaashiiwwan hedduu gabatee konkolaataa garaagaraa 4 fi meeshaalee elektirooniksii adda addaa kilaashii fi shugguxiidhaan rasaasa waliin akkasuma immoo asxaawwan ABO'dha ABO 5dha maqaa namoota garaagaraan waraqaa eenyummaadha qophaa'ame jechuun waraqaa eenyummaa akkasuma baasaboorota adda addaa kan gartee maqaa nama adda addaatiin qophaa'e jechuun maqaa nama adda addaatiin kan qophaa'e jechuudha. Sanadootaa fi yaadannoowwan kan argaman ta'uu ibsamee jira. Akkasumas miseensi garee ABO 5 waraqaa eenyummaa garaagaraa 3 fayyadamu dhokatee mana jireenya isaanii keessatti argamuu fi to'annoo jala oolfamuun ibsichi eeree jira. Jechuun miseensi waboodhaa
kan gartee waraqaa eenyummaa sadii ol fayyadamu mana isaatiitti dhokatee kan jirus akkasuma gartee waliin qabameeti jiraadha. Taayyee Danda'a waggoota shanan gartee aangoo irra jiru kana haga xiqqashoo gartee gara ministeera nagaa as dhufe kana waggoota koofii ol jechuudha. Eeganni gartee mootummaa irratti faallaa gara mootummaadhaa eega godhe jechuudha. San duratti namni haga Taayyee Danda'a reedoodha jechuudha. Qabsaa'ota Oromootii fi Oromootaa isaa namni haga isaa irratti duulee namni haga isaa saba kanatti qoosee namni haga isaa saba kana diqqeessee akkasuma qabsaa'ota Oromoo diqqeessee hin jiru jechuun ni danda'ama. Jaarraa kana keessatti hin agarre jechuudha. Qondaalonni fakkeenyaaf biltsiginnaadha kan gartee uummata dararan kan uummata ajjeesisiisanis jechuudha. Harka lafa jalaatiin kan isaan godhan miidiyaa irratti ol bahaniitiin dubbatan jechuudha. Akkasuma ammoo faallaa kanaatiinis jechuudha. Eega amma gartee waggaa tokko olii mootummaa keessa taa'anii iccitii mootummaadhaa kan waakkatame fakkeenyaaf kan gartee shanatu akkas godhan shaneerratti tarkaanfii fudhataa jira, shaneedhaa kan booji'aa jirru, shaneedhaa kan manni gubaa jirru kan isaan jedhan hunda isaa jechuudha. Uummanni nagaa akka ajjeefamaa jiru keessattuu abbootii gadaa karrayyuu akkasuma ajjeechaa Wallagga keessatti ta'ame kan Salaale keessatti ta'ame walumaa gala waan gartee maqaa shanee jedhamuun biyya san keessatti dararaa garaagaraa manneen qotee bulaa kan gubataatiin jiru shira achi keessatti hojjetamaatiin jiru waan takkaa biyya kana keessatti hin tahamintu tahame haati tiyya adaa gabrummaan isin qabsooytaniif tana jetteeti na gaafattee haga jechuudhaan ibsutti jechuun amma dura haawwaliin keenya iyyuu gabrummaa hin agarre nagahaan baanee gallaa nagahaan qotannee gallaa magaalaa bahanneeti gallaa adaa kana gabrummaan isin jettan san jaanii amma na gaafatan amma galee fi waa'ee ma'anaan gabrummaadha ma'anaan ajjechaa kan jedhu haala akkasiisaniin ibsate jechuudha. Namni hagas gartee saba kanarratti illee qoosilleen hin jiru namni gartee haga isaa achuma mootummaa san keessallee taa'ee iccitii haganaa gadi baasan jiru. Kana qofaa miti eega gartee waraqaan geggeessummaa kennamteef jechuudha. Aramane jechuudhaan ibsee beekii muummicha ministeeraa Abiyyi Ahmad. Biyya san keessaa baqatuudhaafis maaliifis miti. Jechuun yoo miidhaan sirra gahee hoo jedhee miidiyaan garaagaraa gaafataa ture. Fakkeenyaaf afaan Amaaraatiin illee gaafiif deebii kennetti BBC irratti kennetti inni amma asirratti duuba an akka nama tokkootti duuba Taayyee amma akkamiin ibsi yoo kanaan jettan taate Taayyee waan itti amanetti fedhu shayxaanas haa ta'u fedhu namas haa ta'u fedhu paartii wayiitti illee haa ta'u waan itti aman irratti nama gartee quba ija kaanii libsanne kan jedhan sanidha. Jechuun nama gartaa goota akka feetettu iyyuu jedheeti goota namichi. Jechuun goota yeroo isin jedhu kan gootummaan beeki karaa wannaa qofarratti miti. Karaa sirrii qofarratti jechuu kiyyaa miti. Waan itti aman irratti namichi gootaa jechuudha. Haa ta'uuti amman tan ammoo sooshaal miidiyaa irratti hoo maaliin yaadatamaa jira akkamiin yaadatamaa jiraadha. Karaa lamaani tokko ammoo kan faarsaa jiran akkuma amma isin jedhe kan gartee goota jechaaniitti jiran illee jiru. Kan Taaddasaa Birruu jedhamu illee jira jechuudha. Jechuun seenaa kaleessa oppodiyummaadhaan mootummaa waliin hojjetaa gara uummataa goraniitiin gartee iccitii mootummaadhaa baasanii kennuudhaan akkasuma gartee mootummaa kanarratti finqiluu kan jiru akka Taaddasaa Birruutti illee kan ibsaatiin jiran jiru jechuudha. Akkasuma ammoo keessattuu wantoota inni kaleessa qabsaa'ota irratti maqaa shanee jedhuun Joohariin keessattuu jechuudha. Irra guddaa namoonni hedduun jechuudha. Gaafa Joohar qeerroon lubbuu isaa baraare jechuudha. Gaafa ajjeesuudhaaf itti marsansan jechuudha. Gaafa yaalii ajjeechaa qeerroon lubbuu isaa baasu marfamne ka jedhu giraazmaachii maaliidhaa waan adda addaa maqaa adda addaa moggaasuudhaani Joohariin faarratti inumayyuu namoonni tokko sila Taayyee Danda'aa walumaa galatti gartee akka maqama Joohar qofa balleessuudhaaf akkama maqama Joohar qofa yoo busheessuu hin danda'ame busheessu qofaa fiidhaas akka inni gartee aangoo kennameef haga jedhu takka jechuudha. Haala keessaniin propaganda adda addaa irratti oofaatiin ture jechuudha. Gaafa uummanni Oromoodhaa lubbuun asitti galtee fakkeenyaaf guyyaa 40 isaan beela buraniitiin lallaafataatiin turan cukkoo nyaataatii biddeena didan kan jedhu amma namoonni hedduun screenshot gaafasiisan maxxansaniitiin haala akkasiisaniini har'a kunoo carraan isa mudateeti jira. Akkasuma gartee gaafa man hidhaa keessatti itti qoosu arran tanan illee hidhaa seeneeti jira. Arran tanan inni hojii keessatti cukkoo nyaataa moo biddeena nyaataa. Ammoo gaafa san gartee Joohariif immoo firii Joohar Muhammad jedhamaati ture. Firii qabsaa'ota Oromoo jedhamaati ture. Arran tana Taayyeedhaaf namni firii jedhu hoo jira kan jedhu namuu haala adda addaatiin jechuudha kan ibsataatiin jiru. An akka nama tokkootti jechuudha amma kanarratti fakkeenyaaf haaluu miti qabsoon Oromoodhaa haaluu miti yookiin jechuun wanni Taayyeen godhe akkuma amma jenne nagarre nuti garuu haga dhaloota keenyaa kana keessatti fakkeenyaaf Abbaay Tsahaayyeellee jecha takkaa fi lama siyaasaan guddifateeti namni fakkeenyaaf Likkinnaas Gabbaachaallee waan akka jechuu wantoota akkasii kan inni dubbate sanfaadhaatti fayyadameeti akkasitti gartee guddifameeti siyaasaan himamaati ture jechuudha. Garuu Taayyee Danda'aa ganamuu barreessa ganamuu jechuudha. Haga gartee sabnummaan kun namni eessuma dha'ina bakka. Gubannee osoo jirru irraan gartee gurbaan kun gubanuutti dabalee haga jedhee namni rakkatu akka jechuudha. Qabsaa'ota Oromoo irratti qoosutti yeroo Oromoon gartee lakkootti jiru yeroo Oromoon gartee Haacaaluu dhabee akkasitti haala keessan keessa ture isaan keessa jechuudha. Daawud Ibsaatii waan inni jedheen hin jiru akkasuma Mararaa Guddinaatiin wanti inni hin jedhin hin jiru. Walumaa galatti warra faallaa paartii badhaadhinaatiin wanti inni hin jedhin hin jiru jechuudha.
kanaanidha mantana social media garagaraa irratti kan inni gartee yaadatamaatti jirulleen kanaan jechuudha. Namoonni ammoo tokko tokko mootummaa kana keessa taa'ee sodaa tokko malee jechuudha xichoominaan akkasitti waan itti amane gaafa duraa gartee gaafa qabsaa'ota Oromoo irratti duruusillee paartiin kun jabaatuudhaa fi warri paartii kanatti duru ammoo baduu qaba jedheetti itti amane akkas godhe amman tana ammoo namni haga isaa mootummaa san keessa taa'ee waan guddoo hojjete hin jiru goota jedhaniiti akkasittillee kan laalaa jiran jiru jechuudha. Hundaafiyyuu nuti gootallee hin jennuun gantuullee hin jennuun maaliifi yeroo hedduu fakkeenyaaf gaafa gartee jalqaba aangoo argatu namni shorar keessaa akkasii shanee abaa'oo maalii onag haala akkasiitu ture kaleessa gaafa ammoo achi keessa ari'amee ofii isaatiifuu inni iyyuu qabsaawaa ta'eetii dhufaa jechuudha. Namni gaafa rakkate qofa qabsaawaa ta'uu osoo hin ta'in jalqabuma. Ammallee tokko waan nama ajaa'ibsiisu sooshaal miidiyaa kanarratti waan amma argaatiin jiru jechuudha. Fakkeenyaaf amma haga jijjiiramni dhufe jedhamee Dr. Abiyyi amma aangoo qabataa haga badhaadhinni ijaarame kana jechuudha. Wal duraa duubaan namoota jajjaba hawaasni jaalatu hatta akka taa'ee caala jaalatamulleen wal duraa duubaan aangoo biyya kana aangoo san keessaa ni geggeeffama jechuudha. Yeroo geggeeffamu waan isin ajaa'ibsiisu warri aangoo irratti hafee namni kun waa balleesseetti ari'ame immoo itti balleeffameetti ari'ama jedhamee nama tokko kan dubbatu hin argitan. Kanuma irratti dhagaa darbatu malee nama gartee fakkeenyaaf bulchaa keenya tuqee Abiyyi irratti nu jalaa duulee Abiyyi nu jalaa akkas jedhaniituma dhagaa irratti darbatu malee nama tokko nagarre. Karaa biraatiin ammoo tokkollee nurraa hin gorfamu jechuudha. Gaafa hattaa gaafa lammaa irratti taayyeemaan kun mataan isaa fakkeenyaaf maal jechaanii ture ni yaadattan jedheeti yaada gaafa gartee lammaan akkasitti diqqeeffamu san jechuudha. Abbaan jijjiirama kanaatu jedhameetiin gartee kan Dr. Abiyyi aangoo kana dabarsee kenna jedhamee akkasitti ilaalamaatiin ture jechuudha. Gaafa milkeessaan saahibni isaadhaa gartee aangoo gadhiisus maal jedheen ni yaadattan jedheeti yaada. Gaafa gartee fakkeenyaaf Xayyiba Hasan fa'aatti maal jechaanii ture taayyeemaan mataa isaa jechuu kiyya. Warroonni biraas amma sooshaal miidiyaa kanarratti ka agarru jechuun faarsitoonni warri amma bartee badhaadhina deeggaran jechuudha. Dhugaadha kaayoon isaanii paartiidha ni beeyna. Ta'ee ammoo wanni sun amma taayyeen fakkeenyaaf amma ministeera nagaati akka amma ibsaa humni waloodha warri tikaatii fi warri gartee poolisiin federaalaadha ibsan kana osoo hin taane ministeerri nagaa waan nagaa dubbachuun yakkanatti fakkaatu isaan ammoo gartee hiriira keessa harka qabaa finxaaliyyii walii hiriirata qabaa abaa'oo gartee mattaawaqaa lama qabuutu mana isaatti argame jechuun warra nama qaama balleessuu barbaadu akkasuma finxaaliyyii amaaraa waliin hojjeta kan jedhu jechuun namni deemee gaafa gartee mana hidhaa san seenu taargaan isaa kanuma jechuu hundumayyuu fedhu mootummaa haa ta'u Shimallis illeen gaafa ari'amu kanuma jechuudha wannaan isaa taargaan isaa kanuma jechuudha. Yoo afaan isaa lugaamatee yookiin tarii biyya san keessaa dheesseef yoo waa akkas ta'e yookiin ammoo gartee akkasumatti qadaadameetuma ta'e malee osoo meebii jechuu jira beekaa yoodha. Yoo ta'e yoo fakkeenyaaf faallaa isaanii ta'e akka isaan jedhanitti afaan cuqqaalatee akka taa'uu baatu taate taargaan isaa abaa'uma shan jechuudha. Jechuun arra isaan tokko isaa jira beekaa jechi isaaniitti hin baana. Isaanis gaafa shanima jechuudha taargaadha jechuudha kun. Namuu gaafa aangoo keessa jiru duuba kun hin galuu fi walirraa isii hin baratanii jechuudha. Haa ta'uti wanni guddoon takkattiin nama gammachiisu maalinni sooshaal miidiyaa kanarratti wanti deemaatiin jiru silaa amma taayyeen akkuma amma jenne kana namni haga isaa amman tana mootummaa keessa taa'ee waan kana dubbatee hin jiru jechuudha. Gaafa duraallee Oromoo miti kan muude gaafa duraatis Oromoo miti aangoo kan kenneef ofiif walii kennan ofiif wal buusan nuun ilaallatudha. Hagam takka Oromoon warra kanarraa hagam takka akka abdii murateedha. Homa takkattuu ilaalaan jiru Oromoo waan isin ajaa'ibsiisu. Achuun aangoo irraa kaafamuu isaatis akkasuma haala amma hidhaa seenuu isaatis homa takkattuu ilaalaan jiru jechuudha Oromoon. Kana jechuun hagam takka akka abdiin murate paartii kanarraa jechuudha. Kan aangoo san keessa ari'amus kan aangoo san keessa jirullee gaafa jiru hundinuu sabaratti dhagaa darbatee taayyeen ammoo haga tokko dandamata qaba. Osoo achi keessa jiru waan kana waggaa tokko oli kan dubbataatiin jiru jechuudha. Ministeera nagaara taa'eeti waan kana kan inni dubbataatiin jiru jechuudha. Namichi akkuma amma jenne ija jabinaan numayyuu namni hedduun gartee fakkeenyaaf diraamaa adda addaa ta'uun oolu kan jedhu shakkaa haa turan malee inni ijuma jabinaan kanuma gartee fakkeenyaaf waa tokkollee muummicha ministeera waliinlee walitti hidhata hin qabne haala kanaan dubbataatiin jira jechuudha. Eega xalayaan geggeeffamaa kennamtee fi ammoo kan isaan isiniif dubbiseeti jira kaa ara malee jechuudhaan afaan amaaraatiinis jechuudha. Akkasuma afaan oromootiinis kan dhiiga namaatiin taphataatiin jiru ta'uu keessi bare jechuun faallaa kitaaba keetii faallaa gartee haasawa keetii jaalala ida'ama jette ammoo faallaa dhiiga namaatiin qumaara taphatta ka jedhudha. Takka namni akkana jedhee ni jira jedheeti yaadoon nama isaa waliin hojjetee mindaa isaa irraa nyaatu miti. Taayyee danda'a gaafa gartee fakkeenyaaf ijoo harfaa duula na filadhaadhaatiif deddeeman ni yaadatta yoo ta'e gaafa salaalee dhaqan takka duula na filadhaa irratti jechuudha. Ilmaan Mallasaatii fi ilmaan Taaddasaa Birruutu barana walitti dhufuudhaaf ta'a isin kan filatuudhaaf qophooytan kan jedhu fayyadamaniiti duran jechuun diqaalaa hin filatinaa diqaalaan ariinami haala akkas akkasii diqaalaa jechuun isaanii warra wayyaanee irraa hafe ilmaan wayyaanee jedhaniiti achirratti mararraa fi joorfaallee dubbatan jechuudha.
waan san taayyeen propaganda adda addaa itti fayyadamuudhaan shira adda addaa ittiin hojjetuudhaan hagamta ka maqaa ittiin balleessan diqaalaa jedheen akkas jedheen wallaalaa kenna meeqatama dhugaa se'ee diqaalaa jedheen abiyyiin diqaalaa jedheen akka dhuunfaa godhanii isaan akka paartiitti kan isaan jechaatiin jiran hagas akka irra hojjetaa ture jechuudha. Arran tana kunoo shirri gaafa san innummaa mataan isaa Jawhar irratti katabaatiin ture arran tana isarratti katabamaatiin jira. Gaafsan qaalitti Jawhar irratti qoosee arran tana qaalitti jira akkasuma irratti qoosamaatiin jira jechuudha. Gaafsan Jawhariin Oromoon guutuun ija takkaan rafaa ture dhugaa dubbachuu fi arran tana immoo taayyeedhaaf eenyutu firii jedhaadha. Kanaadha garaagarummaan jiru jechuudha. Hedduu takka nama gaddisaa namoonni tokko tokko ammoo gartee namni Oromoo gane kan kasaare malee kan milkaa hin jiru jecha Jawhar sanis fayyadamaati jirani namni Jawharitti bu'ee hin milkaa hundi kan jedhu fayyadamaati jirani. Maqaa shaniitiin akkasuma maqaa gartee fakkeenyaaf Girazmaajii jedhuuni maqaa Girrisaa jedhuuni hawaasa bal'aa kanaaf Girrisaa maqaa jiru moggaasee haga har'aatitti maqaan kuni akka qoosaatti illee haa ta'u haga gartee moggaafama gartee hawaasa sooshaal miidiyaa fayyadamu qeerroo Oromoodhaa haga fakkaatu takkatti jechuudha. Wanni taayeen hin godhin jiru kaseenaa isaa himuu fi miti. Kanaanidha sooshaal miidiyaa irratti kan ka'aatiin jiru. Karaa warraatiin oo jignaa jechaati jiran. Gaafa hiriira Addis Ababaadhaa kan sanbata dabree san irratti jechuudha. Gaafa sanillee hin barreessee fi akkasuma as keessatti illee jechuudha. Jecha inni aramane jedhee afaan Amaaraatiin gartee Abiyyiin balaaleffate dirree gaafa dura gartee waraana irratti haizoo isin jechaatiin turre gaafa lola Tigraay haa ta'u gartee gaafa amma gartee naannoo Amaaraa keessatti gaafa lola irratti isin deeggaraatiin turre faarfamaa turre har'an tana ammoo hiriira nagahaa dhoorguun akkasuma gartee obboleeyyan wal ajjeesaatiin jiru lola waloodhaa irratti gartee hiriira nagahaa diduun shororkeessummaadha jedhee kan inni katabe sanii fi amma kan inni deebisaa Abiyyi kenne san fudhatuudhaan jegnaa Balaa Zallaqaa jegnaa Balaa Zallaqaa ammas tokko Abdiisaa Aagaa kanniinidha. Haala akka isanii ibsutti jiran jechuudha warri irra hedduun isaanii jechuudha. Taayyeen jegnaa biyya san keessa taa'ee odoon sodaatiin ija guutuudhaan akkasitti dubbate kan jirudha kan isaan dubbataatiin jiran jechuudha. Yoo gara jegnummaatti as deebine kana namni haaluu hin jiru. Waan itti amane irratti taayyeen nama ija kaan amma fakkeenyaaf haasawa isaa fudhata kan BBC waliin inni haasa ilaala kan inni Itoon Foorum irratti haasa ilaala waan inni haasahe fakkeenyaaf walumaa galatti waan isarra ga'u hunda fudhatuudhaaf inumayyuu aangoo irraa kaafamuu isaallee akka beekeeti jira jechuudha gurbaan fakkeenyaaf haasawa isaa keessatti jechuudha osoo ilaaltan aangoo irraa kaafamuudhaaf deemuu isaallee beekeeti jira itti qophaa'eetuma wanna fedhan haa fidan jedheetuma murteeffatee itti seene inni waan fedheefuu itti amanu fedhu nama dhuunfaatiin wal haalu fedhammoo gartiidhaan wal haalu dhugumatti gartee Oromoodhaaf laalatee haa ta'u murteeffateeti itti seene haasawa isaa irraa ni hubattan jedheeti yaada. Eega achi booda eega xalayaan gartee aangoodhaa geggeeffamuu kennamteef illee deebisaan inni muummicha ministeeraatti kennillee jecha haadhaawaa namni biraatu hin fayyadamne paartii mormituutu hin fayyadamne abbaan barbaadee hin fayyadamne fayyadameeti haala saniin bifa abaarsoo fakkaatuun jechuudha. Hidhaa miti ka hidhaa olillee wannummaan barbaade yoo seeraan gaafatamte hojjennaan seerri hin jiru humnumaan nu gaafatu hin taane humnaan ammoo waan barbaadanii nu haa dhufanii jedhe. Gurbaan jeena walumaa galatti akkuma jarri jettu san jeena waan itti amanetti karaa sirriirratti jeenomee karaa baraarratti jeenomee waan biraati jechuudha. Duuba taayee danda'a reedoo ammatti hidhaa seeneeti jira. Tarii namni firii taayee danda'a jedhu jira laata kan jedhu walumaan itti dhufnaa jechuudha. Haa ta'uti aangawoota gartee biyya isaan bulchaatiin jiran kan haga ammaatti aangoorraa ari'aman keessaa kan afaan lugaa amanatanii achi nagahaan bahan isa qofa jechuudha. Kan waggaa tokko ol osoo aangoo irra jiruyyuu faallaa mootummaa sanii deemuudhaan dhugaalee gurguddoo waa katabte kan biyya sanii saaxilaatiin haga ammaatitti as gahee arran tana yeroo fakkeenyaa fi dhumaa fi ammoo muummicha ministeeraatti tarkaanfatu. Gaafa inni kaabinoota gartee Oromiyaadhaa qeeqaa turetti maqaa isaa hin kaasne amman tana yeroo inni muummicha ministeeraa bira gahee muummicha ministeeraatti illee qeequu eegalutti waraqaan geggeessummaa itti dhuftee borumtaadha ammoo hidhaa seene. Inni ammoo kanarratti akka waan duraatti qophaa'eetitti yeroo galgala irratti jechuudha. Miidiyaa hundaa fi afaan Amaaraattis afaan Oromootis miidiyaa guddicha akka BBC fi Afgaafiif deebii kenna jechuudha. Ganamatti hidhaa seene jechuudha. Waan hundayyuu xumurateeti jira taayyeen amma. Tole hayyee Maashar Field Birhaanuu Juullaa haasawa isaan gartee faanaa irratti haasawan tokko jechuudha. Marsaa sadaffaadhaa fi mariin araaraa marsaa sadaffaa waboo fi mootummaa gidduutti deemsifamuu dandahaadha. Garuu ammoo marsaa sadaffaadha kan deemsifamu kun isa dhumaa kan kana booda gartee waa'een araaraa hin jirredha. Yoo gartee waboon fudhate ibsi isaanii bal'aadha. Jechuun yoo waboon fudhate mariin amma dura gartee marsaa lammaffaa akka Taanzaaniyaa haala bareedaadhaan deemaati ture karaa isaaniitiin kan gufate waboon sanada mataa isaadhaa qopheeffate jechuun aangoo qoodana kan jedhu fa'a aangoo ammoo ka qooduu danda'u mootummaa miti aangoon gartee kan uummataati so aangoo gartee fakkeenyaa fi aangoo jechuun osoo uummanni filatin akkamatti aangoo naa qoodaa yookiin ammoo waan jedhu waan hin taanee fi sanada addaa qopheeffate amma ammoo sanada haaraa mootummaan qopheessirratti hundaa'ee yoo araaraaf qophii ka ta'u taate yoo gartee kan fudhatu taate
marsan sadaffadha godhamuu dandahaadha. Kan miidhama keessa jiru isaa jedheeti jira Biraanuu Juullaachuun. Kan miidhama keessa jiru mootummaas miti waboos miti ambarta uummataatummaa jala dhokatteedha waan nama ajaa'ibsiisuudha. Ibsa san keessatti anama waan biraa isaan propaganda fira walirratti haa oofan ka isaaniitii miti. Kan miidhama keessa jiru isa waan ta'eefi sanada gartee mootummaan kaa'eefi akkasuma gartee Itoophiyummaa irratti jechuun waa'ee mirga mootummaa uummanni filatee eegee akkasitti fudhatu qabaadha. Sawwaan filan haa godhan kan miidhama keessa jiru isa waan ta'eefi carraa kanatti fayyadamuu qaba qaama sadaffaa achi keessa jiru qaama addunyaa sadaffaa gartee kan jidduu jiru kanarratti fedhuu ibsatee akkasumatti gartee fudhateetiin gara araaraatti dhufuu qaba. Hidhannoo hiikkataniitiin gartee ijoolleen uummata keessa bittinnaahuu qabdii ka jedhu san haa jedhan uummata miidhamaa jira uummataaf jedhameeti waboo miti kan miidhamaa jiru isinis miti kan miidhamaa jiru maaliif isin fakkeenyaaf waraanni mootummaan itti geessulleen akka qorantii bobaayleen haajaa isaaniitii miti jechuudha. Ilmaan miskiraa ilmaan hiyyaas ilmaan Oromooti kan gartee achi erganiitiin achitti dhumuudha jechuudha. Haadha hiyyeessatu as keessatti dhumaatiin jira. Kan sadarkaa isinarraa itti aangoo irraa itti walirraa fudhachuu dhageettan taayee wajjin sadarkaa itti wal diigaa dhageettan dhugaa jirtu kan gartee inni nu baasisan jechuudha. Kuni maaliif dhokatteedha kan garaa nama nyaatu jechuudha. Walumaa galatti yoo irratti walii galan sanada mootummaan kaahee miti. Akkanumatti normaalii akkuma gartee abbaa gadaatu siyaame kootu galii jedhame sanitti illee yoo galameetiin uummanummaan kenna nagaa ta'e aayyoo Oromoo irraa yoo duuti dhaabbatte karaa walii galteedhaatiin yoo kagaltan taate jechuudha. Garuu karamaa gartee qaxxaamuraatiin akkaan jedhe qofa irratti fakkeenyaaf kan addunyaallee nama oduu isaan argaa jirtu kennanii fudhachuu irratti rakkoo qaban jedhe fakkeenyaaf Ameerikaan achi booda kan isaan baasanii kennanii fudhachuu irratti qophii miti isaan lachuu ka jedhu haala akkasiiti jechuudha kan isaan qopheessanii. Kanarratti gartee san isintu beekaa akkaataa taamuratti waliigalteedhaan waan godhamuu taate kallattii mafedhameenuu haa godhamu uummataaf jecha mariin araaraa marsaa sadaffaadha. Bara karaa oppodiyootiin namni duraan taayee kana keessaan hangaasaa keessaan waan dhageenya laata maaliidha laata yoo diraamaa itti fakkaatellee namni abdii akkasiitu ture jechuudha. Amman tana mee fakkeenyaaf hattaa barkuulleen afaan qabame bara amma booda namni waa'ee nageenyaadhaa kaasuu hin jiru maaliif kabiraa gartee yoo kaasellee namni isa dhagahu hin jiru akka Shimallis Abdiisaatu baane namni isa dhagahu hin jiru jechuudha. Uummanni keenya amma bilaashumatti dhumaa jechuudha. Taayii madandaa arran tana tuffannu kana gaafa hagan magartee namni achi keessa dhugaa gartee mootummaa tana keessa jirtu tana namni dubbatu dhabameetiin osoo taayeen jiraate gaafa sabni kun jedhu turatti mul'ataan dhugaa dubbachuuf jechuudha. Arran tana homaa nutti mul'atu. Jechuun waan adda addaa homa adda addaa jechuu dandeenya arran tana. Gaafa tokko tarii waan akkasii nutti mul'atu danda'a. Dhumaatiin uummata keenya haala kanaa yookaan nageenyi yookaan hin buune taate jechuu kiyya. Hundaafiyyuu waan itti aanu walumaan ilaalla. Ani Abduu Moobaala Biraayii hanga qophii biraatti walitti deebinutti nagaan naa tura.